Buna kana dhugee jechuudha. Hamzaa hamma argitaniimi live irra jira laa nama 400 moo 5 baatee. Buna dhuguudhaaf jechuudha. Laala bunni kun na faruu hin qabu. Nagaatti baqqaa sii dhufee kan buna dhugaa jedhee jechuudha. Live kanarraa bahe jechuudha. Na biraa. Misxirri isaa maal seetanii buna kana jechuudha. Amma reediin dirqama buna kana dhuguu. Anis ka'ee hatuu. Oo asuu maal taate dhibba natti ergiti deemaa itti himaa asuutti an taphachuu barbaadaan jiru ummataa wajjiniin fataa jedhee asuma irratti waan tokko tokko bohaarsee jedha fataa jedhii kolfii taphadhu namaa waliin malee geema kana osoo dhiistee natti tola jedheera hamilee isaallee cabsuu hin fedhu Hamzaan illee haasawuma babbareedaadhaan natti dhufnaani malee ani Gaaffiif deebii babbareedaan natti dhufnaani malee geema taphachuuf hin turre Hamzaa waliin illee. Inna Reediinis geemii kana baay'ee jibbee jira. Taphadhu miira keessa jirra. Taphadhu miira keessa hin jira. Amma tame rabbi jedhi tati miira keessa galtee mee maaluma taata naa himi mee. Mee maal gochuu dandeessa? Eh? Mee maal gochuu dandeessa naa himi mee. Geemii dhiisii. Ee wallaahi laazim. Geemii dhiisi naan jedhe reediin qaata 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 osoo akka isaati jechuudha geemuma kana hin taphadhu ani. Hin fedhu ani gammachuu itti hin qabu garuu mirga koo hin dhiibu. Reediin mirga koo hin dhiibu malee geemii kana gammachuu itti hin qabu inni. Waa'ee jaalalaa nutti himi hayyee. Inna gaaffii namni amma Hamzaan naa dhiyeesse kuni hunda keessaniif hunda keessaniif barumsa guddaa ta'uu danda'a. Inni Hamzaan jedhee na gaafate Hamzaan maal jedhe osoo ati ala osoo jirtu otoo ati ala jirtu Dhiirri jaarsi kan kee dhalaadhaa wajjin ati buna bitachuuf gadi baatee yookaan waan tokko gochuuf gadi baatee jennaan jaarsi kan kee osoo inni dhalaa wajjin kilaasii manyitaa kilaasii ciisichaa keessatti ol deebitee argite maalii jedhee na gaafateemi? Gaaffiin kun baay'ee kabbaadiidha. Gaaffii jabaa na gaafate. Yaani gaaffii jabaa jabaa aakiraa this is Maal jetti end jetti faranjiin irra aakira baqqa kun aakira maaliifi sarara diimaa beektu jireenya keessatti sarara diimaadha dhiirri akkas gochuun jechuudha sarara diimaa sana darb kun sararri diimaadha yaani jireenya keessatti gaaffii sarara diimaa jedhamu sana na gaafate Hamzaan haa ta'u malee Fatuu kottu buna dhugi. Osoo garuu gaaffichi kana ta'uu baatee gaaffi biraa ta'e fakkeenyaaf waan biraa tokko ta'e fakkeenyaaf bakka woma ta'e wayii balleessee yookaan osoo inni bilbila haasa'uu bilbila dhiira biraatiin dhalaa biraatiin bilbila haasa'uun Bilbila haasa'uun ammas immoo bilbila haasa'uun miseejii barreessuun wanni akkasii akkasii baay'izawee ana biratti baay'ee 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 waan simpilii ta'ee macarrashaadha. Wallaahi even dhiisiitii bilbilaan haasa'uu Bilbilaan haasa'uu fi miseejii barreessuun na biratti baay'ee simpiliidha. Hin akkaabbadu waan akkasii by the way. Jireenya koo keessatti reediin yoo barbaade yoo dhalaan ani hin beekne tokko wajjin chat godhee hi akkam fayyaadha nagaadha jirta kanarra darbee sin fuudha natti heerumi hin jedhu bashes. Yoo jedhe maaliif jette hin jedhu nan. Maaliifi Normaalidha ree qaamaan na bira jira na wajjiniin jireenya isaa na wajjin jiraataa jiraami nama tokko dubbisuu hin qabu namni kun fira isaa ta'uu dandeessi gaheetuma yoon ka'ee maali ati haasoftu eenyuun haasaa jirta akkamitti haasofta jedhee yoon gaafadhee yoon itti lole bori Doktar Abdii Aanolee kan jettu deemu iddoo harree seen wasaka. Maal abbaa keenaa hunda osoo qalal gootanii ilaaltanii wanni si sinitti jabaatu hin jiru jireenya keessatti jechuudha. Wanni sinitti jabaatu illee hin jiru. Jireenyi simpilii isiniif ta'a qallaalii isiniif ta'a yaanii sinitti hin ulfaatu. Yoo nama sanaan wal dhabdan illee isinitti hin ulfaatu jireenyi maaliif waan hundayyuu easy gootanii ilaalaa turtanii waan hundayyuu qallaalii gootanii ilaalaa turtanii onneen keessan illee jabduu ta'a. Hin miidhamtanullee jechuudha jireenya keessatti. Waan hunda qalal godhaatii ilaalaa. Qalal godhaatii easy bakka kun easy dha, kun qallaaliidha jedhaatii qalal godhaatii ilaalaa. Jireenya keessatti namni yoo jireenya keessatti namni waan tokko jechuudha, waan fakkeenyaaf waan xixiqqoodhuma waan akkana bilbilaan amma Reediin osoo bilbila haasa'u yoon arge, "Reedii, eenyuun haasa'u jirta? Eenyuun haasa'u turte? Akkam haasofte?" minaam jedhee yoon kan loluun ta'e, ka duraan silaa na bira taa'ee haasa'u bakkeetti haasa'ee fixatee diileet godhee dhufa. Garuu yoo ani yommuu freedom kennee fi kun qallaaliidha jedhee dhiisee hoo, na bira taa'ee haasa'a. Bakka freedom qabaree namni kun, namni kun freedom argataa jiraanii na bira. Na bira taa'eetiin bakka rakkoon qabu jedheetiin na bira taa'ee, "Akka miilee ቆንጆ እንዴት ነሽ?" Akkuma isin amma argaa jirtan jechuudha, dhugaa jirtu. Ana soo amalli kiyya akkas hin taane, kunoo live irratti argaa jirtu, mireedii abbaa barbaade fuudhee abbaa barbaade hiikaa oola guyyaa irraa jechuudha. Ganaa afur shan. Ani waan akkasii irran taa'e. Bakka. Abbaa barbaade Messengeraan naa dawwali, video call naa dawwali jedhaa oola. Ani irran kaadhu baay'isee waan akkasii. Osoo dhalaa tokko tokkooti iman du'a malee jechuudha. Ima du'een sagal guggubadha malee na bira taa'ee jaarsi kiyya dhalaa biraan faarsu jettidha. Kun immoo dadhabinadha. Akka kiyyatti kun dadhabina. Si qofa faarsee si wajjiniin jiraachuu hin danda'a, garuu nama akka jara Reedii kanaa miti. Jarri kun, ijoolleen kun nama miidiyaatii keessattuu jechuudha. Ijoolleen freedom akkaan fedhan nama miidiyaa fayyadamu fa'aatti heerumnaan freedomiin jaraa akaafaadhaan ta'uu qaba. Akaafaa beektaniimi? Isattiin godhan sana. Isattiin lafa eenyu jedhan sana. Freedom akaafaadhaan fedhu. Barmeelaan fedhu freedom. Yoo ati freedom hin kenniniifi, Allahu Akbar. Akka waan mana hidhaa galaniitti ilaalu. Baay'isawee ani waan ofii kiyyaaf freedom fedhuuf freedom namaan dhorku. Ofii kiyyaaf akka namni mirgaa fi dirqama kan koo nan beeka. Waan namni jibbu ofii, waan ofii kiyyaa jibbu namarratti hin godhu. Ani ammoo osoo inni eessaan baate, eessaan galte, maaf namaan haasofte, maaf kolfitee taphatte, maaliif miidiyaa dhuunfaa keetii irratti kaatee kolfitee bashannante jedhee osoo inni waan yaa'ii natti godhu ta'e nan jibbaani. Akkuma sana jechuudha. Anis miidiyaa dhuunfaa isaa irratti akka inni fataa jedhee bashannanee jedhuun qaba. Garuu an jaarti inni dhiiraa, ani immoo jaarti dhiiraati waan ta'eefi waan irraan bareedneef waan irraa bareedu nan beekaa jechuudha. An akka isaa sagal eerumee sagal hiikee asirratti jechuudha. "Atis jaarsa kooti, atis achi ekileenis jaarsa kooti" jechuu hin danda'u. Garuu inni jaartii kooti yoo jedhes, yoo dhugumaanuu ta'e jechuudha, qoosaan dhugaa ta'e iyyuu isaaf shari'aa ta'eyyame jechuudha. Haga afurii fuuchuu. Yoo soba ta'e immoo inni dhiira irraa tola, beektaa? Dhiira irraan bareeda wanni akkasii. Maashaallah, maashaallah. Hin baqne. Ati jimmitti dhugaati bakka hin baqne kan jette. Bunni Jimmaa hin baqa. Garuu immoo biyya kana buna original nuun fidan, beektaa? Kanaaf qoy saaloniitti achi ba'amma bakka jarreelii jiranutti. Wanni charger. እንዴ እኔ ህይወቴ ሁሉ ከ live ጋር እንደሚገናኝ አታውቅም። እንደ ሀቢቢ ምክር እየሰጠው ነው። ወላሂ nama 500 irra jira. Wallaahi. Harcaasi yaa subhaanallah, Reediin sinitti faradeera, bakka sin harcaasuuf hin deema. Buna danfisii keeyseen jedhe. Ee wallaahi garaa nama rabu kabajaan qabaree nama nama namaaf. Akkamitti jedheetanii nama 500 irratti jechuudha. Gadi cufaan. Irratti gadi cufee bahu kabajaa caraan qaba. Natti ulfaata. Natti ulfaate wallaahi isin irratti cufuun maal wayya? Hmm? Hmm? Maatii muluu nama faarraa. Kamu Abdii yaade abdii Ee Warra ustaaza guddaa ta'e jira. Wallaahi live TikTokiin koo Reedii irra jira, yoo cufame bakka isatu keessa seene jechuudha. Na amanaa. Hmm? Nagaatti, wallaahi laazim yoo wal dhabnes nagaatti. Ishee Reediin bilbila keessa jira. TikTokiin koo tokko isa biratti banaadha inni kun. Achi seenee na baasuu ni danda'a. Ani immoo sanarratti cufuun natti ulfaate, wallaa laazim seen wallaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maali zeenu? Akkam jirta, obboleessaa kira? No. Biyya galtee moo gurbaa qaba? Laatii jechuu dandeessu. Wallaa laazim. Waan arginan dhaggeeffadha. Kitaaba yoo ta'e waa'ee jaalalaa taanaan biran darbu. Fiilima adda addaa illee waa'ee jaalalaa biran darbu. Yoo maal iyyuu ta'e jechuudha, waa'ee jaalalaa taanaan ani biran darbu jechuudha. Barumsa irraa fudhataa deema waan hundayyuu. Maal hin dandeenyu ree? Jaalala jechuun part of waan life keenya keessaa tokkodha. Gammadanii ijoolleen akkasitti adabi jedhanii garuu laa ilaaha illallah, ummu seenaan dhuftee janatti babaasaarti. Na doorsisaarti. Kamanaa godhi ishee. Hirribaan sidii buna dhaabee. Kai. Amma sa'a kana buna maalii dugda sa'a kana, dooktar? Buna akka sa'aatii kana dhugnaan jalaanis ilaalaa jira. Amma yoo live irraa bahe deemee taa'uudha bara warra sa'a adaanii live irra bulu jira. Maal jette? Deemee ijoollee tap tap godhaa bahee ciisee garaan gara kana. Harka kafala amma warra tap tapii miliyoona 1.5 naa galche kan hunda isaanii live irra deemee tap tap godhaaf gara rakkadhe. Tap tap godhaa fi bultaati immoo. Eekee boroodhaa godha guys. Eekee mangistii kiyya. አንተ ዋላ የት ገባ ዛሬ? የት አቡካ አንተ እያለ ሻወር ገባለሁ። አ? ኤኬ ያለ ነው። Gifter መጥቶለታል መሰለኝ። Timing ላይ ጠብቆ እሺ። እዚህ ያላችሁ ሰዎች timing ላይ እንዳንበላ። No, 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 guyyaa baay'ee ኢሳያ ሆነ። በእውነት ሳምዬ ጥሩ አይደለም። እንደዚህ አትራቅ። እኔ ጋር ብዙ ሰው ሲኖር አትራቅ። ሰው ከ1500 በላይ ሲሆን እንደዚህ notification ካየው ማለት ነው ዝም ብለህ ግባ። ሁሌ አገባኝ እኮ በእናትህ። አልባ ቻው። እሺ yeroon deena dari jedhe timing ቻው። እሺ። ብዞር ወደ ሶመድ ስሙን ብመላልሰው ለቅሶዬን ሳቅ አርጎ ጭንቄን ባፍታበሰው።